hawaasa tokko waan hin godhu tokko homaasaa jechuudha. Ofitti amanee hin deema isinii galee namaan hin deemu. Waan hin beeku beekumsa koo namaaf nan qooda. Namni waan barbaade yoo naan jedhe abbaa bara yoo naan rabse dantaa keenya qabu waan barbaadde yoo godhu. Siif galee silumayyuu namni nama rabsuu waama jiru namni nama faalla nama deemuu waama jiru garuu ofii keessaniillee safuu beekadha ijoolleen akkasii kun safuu beekadha. Nama rabsuun I don't care. Waan barbaadan godha garuu safuu eeggadha. Isinii galee dirqama waan hin kabaji na kabaji dirqama na faana ta'e jechaa hin jiran sammuu kibbaniiti hintinaa jedhe okay ijoollee oromoo isin jaalladha akkam jirtu nagaa keessa nimi jiraan galata arbi wanta kun isin hubachiisa ati bitamte malee oromoo miti. Abbaa torban koo si lakkaa'u dhiiroo si lakkaa'u abbaa torban kiyya moo abiyyiin asiiti. Okay waan fitan jechuu dandeessu gara yara kayyatti gaafa hin deebi'u ijoollee oromoo waan tokko hubachuu qabna. Sa'aatii kanatti kan nuti falmaa jirru kan nuti qabsa'aa jirru kan nuti irra jirru sa'aatii kanatti aangoo namaaf kennuu osoo hin taane qabsoo irra jirra. Qabsoon kunis maa inni mootummaa abbaa irree kana aangoo irraa buusuudhaaf deemaa jirra. Sa'aatiin yookiin yeroo nuti aangoo waliif laannu yeroo nuti uummata oromootiif eentu ta'a. Mootummaa uummata oromoo eeguu kan jedhuu fi erga namicha kana kuffisnee booddee itti dhufna. Amma kun ajandaa ta'uu hin qabu. Waa'ee lammaa magarsaa irratti waa'ee isaa dubbachuun barbaadun ture. Garuu ijoolleen keenya ijoolleen oromoo ijoollee Jawaar Mahammad warra kuulloo dhiisaa warra kaan dhiisaa ijoollee Jawaar Mahammad ija koo jira miti bakka akka dhiigootti ilaala ijoollee akkasii kana. Sidii galee wal gorsuun immoo waama jiru yoo dhaggeeffatte yoo na hubattee na hubatta yoo siin galee illee dhiista garuu sammuun kiyya waan jechiifi. Suuraa isaanii balleessuu isaan qeequu obbo Lammaa Magarsaa nurraa hin eegamu. Sidii galee nurraa hin eegamu sa'aatii kanatti. Nuti sa'aatii kanatti advantage qabna. Lammaa Magarsaa qabsoo irraa Lammaa Magarsaa aangoo irraa ba'uun isaanii qabsoo keenyaaf qabsoo uummata oromootiif bu'aa guddaadha. Sidii galee bu'aa guddaadha. Kun ammoo waan guddaadha. Maaliif namoonni abiyyii faana deemaa ture namoonni gurguddaan jechuudha. Erga kalee isaatii kaasanii peejii gurguddaa yoo agartan qeeqaa jiru. Abiyyii qeeqaa jiru. Erga lammanaan gorraa ari'atame namichi kun akka inni uummata oromoo jibbee jiru akka inni uummata oromoo tuffatee jiru amma bakkeetti ba'ee jira. Aadde Xayyibaadhaa fi Lammaa Magarsaa tokko eenyu jarreen sadiidha aangoo irraa ari'amanii jiru. Jarreen kun aangoo irraa ari'atamuun jira nu'iif qabsoo keenyaaf uummata oromootiif bu'uura waan guddaadha. Isinii galee uummata Tigraay wajjin iyyuu falmataa jirta. Mootummaa Tigraay wajjin iyyuu falmataa jirta. Tigree wajjin alaabaa jaraa yoo ediitii goote falmataa jirta. Lammaa Magarsaa moo Tigreetti caala natti himaame. Uummanni Tigraay diina keenya garuu siyaasa itti fayyadamuudhaaf wajjin jira jennee jirra. Maaliif siyaasa itti fayyadamuudhaaf? Isinii galee waa hubadha. Nama qeequun dura, nama rabsuun dura waan namni tokko nama sana rabseef atillee itti cittii nama sana rabsi. Ofii keetti, sammuu keetti yaadi. Lammaa Magarsaa guyyaa tokko erga aangoo qabate guyyaa tokko gadi bee uummata Oromoo rabsee hin beeku. Jecha amaa namaan jedhee hin beeku uummata Oromootiin. Garuu namichi kun waan barbaade gochaa ture, waan barbaade jechaa jira. Kana hubachuudhaa qabdani. Lammaa Magarsaa ammayyuu taanaan uummata Oromoo kabaja qaba. Yoo Lammaa Magarsaa ta'e kan abiyyii jaallataa ture, kan abiyyii faarsaa ture lammaa qofa miti uummata Oromoo. Angaroo piidiyoon jaalladha. Haa ta'u malee yeroo sa'aatii abiyyiin aangoo qabatetti uummanni Oromoo hunduma caffare sirbi baay'eeraa fi si faana jirra jechaa turani. Warri sirba baasanis qabsi sirba irrattis aartistoonnis hayyoonnis deeggaraa ture. Kun Lammaa Magarsaa qofa miti. Isinii galee garuu xiqqoosee wanti nama aarsu waa'een obbo Lammaa Magarsaa maaliif callisee maaliif gadi ba'een dubbanne jechuu jirtan. Qeequun keessanii bareeda. Maaliif namni akkasirratuuf wal qeequun waama jiru. Garuu isa waan akkasii suuraa balleessitanii Lammaa Magarsaa namni waa'ee isaa hin kaasinaa balleessaa tuuffadhaa maal jettanoo? Haa hin dogoggorinaa. Namni waan Oromoodhaaf waan guddaa tokko hojjete namni Oromoodhaaf taa'aa ture. Daqiiqaa tokkotti yoo inni waa balleesse amma kaatanii dhuma itti garagaltanii hin rabsina nama sana. Nama kabajamaluuf kabaja. Ituu ta'eef iyyuu kun nuuf arbaanteejiidha. Isinii galee amma namni Lammaa Magarsaa aangoo kennaaf namni jedhee hin jiru. Namni maaliif ari'amee namni jedhee hin jiru. Ari'atamuusaas
Angora want ku want fede hata geru umanni oromo qabso sajabe sesati kanat mali fi lamma magarsa party badarina ke tirma dujede achikesa ariata mejra sinigale achikesa tirma chuli sunsa quqaba samasati qabu ibsa jallatani jibitani dugatu stadawli qimsi oromo jolle oromo achikesa ti parlama ke tirma chuli sunsa party badarina ke techuda ummata oromoti akkani qoba qabu ibsa oso inni qitirmate adde tayiba oso qitirmate motumman kun budettin debu ture amma garo motumman kun carra ku fuqaba durisin ku fagaro angoro tayna fu amma leni ku fa ata umale garu noti saati kanatti ummani tigrai qalata kenye dine kenye jarri kalesa duran jarri malak ne godan ni benne mareechini garu nu tarasi asa wajji fajedemu daf unkawa abramiti ala bajara qaba jollen kinye qaba tajru jol biyentnat abiy amerikani biye gara garati kuni mali fi bektani nuti tigray fan jira yecho so intane siasa ittifayedamna siasa kinye mo motum makara kufisuda motum mako kufnani mo ummani oromo ento oromo dafta kanje nuti benna oromo be ka wanisa taw garo motum maka kufisuda arrake ittifayedami oromo ato pidioda ati tigreda ati manoda injedin walaita biyota gara gara amma kaniju jarren kana fana tane jarren ka fana dabbenne motum makala kufisu dafi yomille tana nannuti makame achufra de bisu inqamnu carra ka tfayele mi oromo kun carra ala kun advantage kenya sinigale gafa motum manku kufe bodde atun be tawangotu namu duruma ka sanmi oromo ta yusluma yunemi opidio jallatu injuru amma sana lamma magarsa mali fan gorari ya tamije dafi falmafi jecha injuru geru lemma magarsa angorra buunisa oromo daf carra guddada advantage qabna yomiyu tana jechu advantage gudda qabna tinigele tayiban utusen etti makamte amma rakonjara abu lemma magarsa ti fadde tayiba nuti itti makamnu parti kana kesa galle inde geru kunumma tarmoti inta ujedani rade biani ju sinigele nuti mo durisin takasnu gode jennu mujara rabsu inqamnu arar ganetti fayyamu qamna nammi kamiyu beheri bersevi kamiyu abiyirti kana nutille wajjinin kane saati ratti qabsu kanatti nuti mayni namcha kufisu daf male ango wali kenu daf miti sibgale ango wali lachu daf miti oromonin bekaf kantaw oromon kantaw fni beka sibgale nuti bodde yero namcha kana ango ra kufisne jennu namanuftaw namoromo daftaw barechine beena nuti kewata jechu sibgale abbamul chabulchu jawarabushu dawdibsabushu maragudenabushu abbabushabushu oromoni beka garu saati kanat daqiqa kanat yero kanat kan ummat oromo qabsaajiru ango wali kenu foso intane motumma kan ango rabusu dafi jallatte jibite oso wanto ko imbeke itna deemina ubadda dura carra arga tifayedami ummati gray jerenu frekenya dinakenya garu atau ittifayedamna qabso ittifayedamne siyasa wajji ittifayedamne motumma kan arakenna chiefne ango rabusu snebode nutube da kan saraboda wan oromo dafta sinigale ubadda dura nuti jolle noromo nuti jolle kayetu jolle jawar nuti gorse walde bisa saati kanatti atopidio da entopidio amana namana mukana bodde injedina carra nuti qannu motumma ko fisu qofa sigale motumma ko fisne bodde nuti yuni bin oromo malaka god malakata ni bin sinigale motumma kanammo ko fisu fimmo waltau da male ati qobake sana achi arite kana achi arite tigrindi na kenya barbanno lamani opidio da barbanno jechu so intani nam argatte wajini motumma kala kufisu da motumma kala arkanichu su da nammi undu tika ejra habiya imaditti nammi undu tika ejra gosa ese ibehir wasmi no itikani ju sinigale kana fiyu tigrani le kales en gadde yero si wan barbanno goto o sa isne malifojinin ka ojinin kane siasa ittifayedama jafa sigale siasa ittifayedamne motumma kala arkanichifne erganyan gorabu e bodde nuti yuni benna nammi ko to pidio fa sinje den juro oromo sigale nammi ko tuti tigray fa tigray dina kenya benne barechine enyu yuni be ka nammi benne jira ha makochu ndendo enyu yuni be ka bareche gileru carranu ti qam saati kenet lamma magar san gorare ta musa qayba san an gorare ta muse bayen gammade ankara ko ti gammade oromo gammadu ka bakan motumman kudille akkama wocha juro motoromo ti fmalak abulle
nama beralih ni beka jechu. Si gele, ergal emma mager sanggora bui, kalai sarra kase, yosri ti ubat tani, PG bu gudra ane modurile abiji jalla tano, abiji ek aju amma, PG bu gudra yor leal tani ane mur gudra chu, abiji ek aju, undu ti deba jer abiji ti ergu mal emma mager sam anggora risisi, lemma tu kene fango abiji da, lemma tu yufur anggora sakai abiji, si gele. Lemma cakap rasa dapat segan ni fahy jeda. Kalau saya ingat dia yero wajin turan, yero sab sawat jin deman, ana fahy jeda kaya dapat sudu aja. Lemma magarsa, undi esan ni betam barai cita ni. Ama kuno sabik absurd dapat ni ju. Sabab orang macu kuno human istiqati. Nami cina fanya kuno abiy hamet, nafanya fana jerah. Garu lemma magarsa yomali yute ummat orang mu ingani, ummat orang mu inganis inganis. Seni gale, kana barai cahy beka. Lemma magarsa ingkai kena. Lemah makar saya rap sih na. Isa tu anggota tiga nenjat ini na. Madin ni ini wabe kawai dia kami timbe kau motor mau kufisa, motor mau rambala gajah dia kami timbe kudan dalam. Mama kerja. Anggota saya tiga nenjat lah. Furat nenjat lah abijin. Anggota. Garu motor mau ikut fisa. Inda bersa. Lemah makar saya kami timbe kudan dari. Hah? Yero abiji yero yero abijin anggota apa ti? Kam farsa tu re. Ummat orang mau utekin. Artiston, aktiviston, ayon, oromon undua farsa tu re, abiji. Malihi awain ni asal tu undofne, mana kerja catur undofne asa, undi ke asa tu re mana kasiratti. Garu yero dah, fimo yero ke semua tu undua berdejar. Saat ikan timo, lemah mager sa oromon af oshojuru, lemah mager sa jibite, tigrai farsa ta. Atakam siasa beta, atakam wa oromon beta, mana tihmi, ha? Lemah mager sa eksirat yese dalam bat EGBT Arab sitte opidio gantu sobdu malo malo yete tigrai motu mati tigrai farsita shame unat lemah nager luar baju af bayi bayi ramu jibis awan takas yo mali yute komar dudino yo mali yute koma kira dudike ino si gale lemah kanu makanya kanu maru moti mali ni yule lemah kanu moti saat ikanat Absen Kenya, cara arga tijra. Ummani orang mau lama ijabana tijra hartokon. Nami undu ergumat abiji anggo kene ke Davis abiji lama arga te. Karena nami undu akak abiji jibu. Enyu yu bekejra. Enyu yu. Jigale? Erga thali saatille. Erga thali saatille nami undu dap cikak ajaru abiji. Erga erga lama magar sanggor rabi. Not ammo saat itu orang riwayat saya sambil, orang malu mau orang beli, lama video, lama gantu, lama injerina, orang injerina, ubat cukup dua antuk, eh? Lama orang video tu efek budan desa, nami lama.